bakka mana poolisaa garaagaraa akkasiin deemtu, you know. Bakka itti nama fattashan bakka takka illee hin deemtu. Akkasuma bakka maal jedhama moolii gurguddaa wahii hin deemtu. Ababdi. Nanunua na ngapi? How much? Ni 20k peke yake. Biyya galchuu danda'a? Hapana. Nah, akkasitti shuggutii qaba jedhe. Inni baay'ee rakasa. Maal taatan biyya keenyatti bareedduu rakasa. Biyya tanatti wanni ati ta'uu hin dandeenye hin jirtu. Yaa wanni ta'uu hin dandeenye jirtu Keeniyaan akkasii. Biyya akka Itoophiyaa waan gaafatte. Biyya keenya kanatti waan isa ajaa'ibsiisu. Gaangisteraa jira isin bira gaangisteraa jira mire. Hattuuf boolisa wal lolte hattuuf boolisiin wal haati qawwee fudhattee yeroo taphatu. Biyya san bira biyya. Magaaluma tana keessa bakka lubbuu tana boolisii meeshaa fedhee yoo qabaate dhaquu hin dandeenye jira sodaa. Ganda hattuun qofti jirtu kaa. Bas namni tokkollee achitti hin dhiyaatu. Ganda miskiina qofa galaa. Miskiinni sulleen tokkolleen telefoona tachii kanan bitatu. Telefoona xixiqqoo xiixii qubaatuttu kasan malee. Maqaalee waliin ittiin ture maqaalee madaree jedhama. Madaree Itoophiyaa immoo yeroo lafti akkasii bakka Itoophiyaa kenna bakka akkasii jirtu Corqoos Itoophiyaatti madaree. Mana qorqooroo qofa gartee mana qorqooroo qofa jira. Manni dhagaa tokkollee hin jiru. Gomoon hin jirtu fooqii wanni takka hin jiru. Mana qorqooroo qofa jira jalarraa ilaa gubbaa. Waliigala Corqoos jechuudha. Corqoos Itoophiyaati sun. Yaa. Amma biyya keenya kanatti ati meeshaa qabattee azoo duute bakka ittiin dhayne bakka tireesishiinoota dhaquu hin dandeettu. Tareena ol seenuu hin dandeettu. Maashina si xiyyaa. Ati dhufnaan jechuudha. Waajiroota adda addaa dura ati baatee jennaan hayyama qabachuu wannaan meeshaan sun meeshaa galmaa seeran. Elektirikisii ta'e yookaan agartee wanni keessa jiraachuu kompiitara keessa jiraachuu baate taanaan siidhumatti bakka huma qabamta. Akka feetii dhabuu hin dandeettu dhokaanan wani dhoksaa biyya kanatti jiraachuu hin danda'u. Mana fichaanii ta'e irratti wanni hundi mootummaan siin to'achuu danda'a jechuudha. Daanjirees biyya kana. Rakkoo. Yaa lafa akka Ameerikaa san fa'aa miti. Ameerikaa amma fakkeenya abbuma fedhetti meeshaa fedhe bitatee deemuu ni danda'a. Even Kanaadaallee akkasuma garuu keenya kun garuu ulfaataadha. Ingiliis fa'aa warri poolisuu meeshaa qabatee deemuu hin danda'u. Ingilizii warra hayyamameef hin alatti. Warri Ingilizii gaafa Jarmanii dhufan biyya keenya tana hin rifatan. Maali poolisiin maa qawwee qabatee deema jedhee namni hin shororkaa. Ijoolleen agisee as dhuftu hundi isaaniitu. Meeshaa saniyyuu sababa malee siif hin kennanii bar qorannoo sirra gaggeessanii si qoratanii maalummaa kee baranii sababa si gaafatanii waa hunda kan kee qorannoo meeqa siif kennan malee zim jedhanii akkanumatti maallaqa kafalteef siif kennan. Rakkoo. Biyya tana waan akkasiin jiru qawwee waan akkasii qabattee namni deemu waan akkasiin jiru biyyi tun dhageeffadhu. Biyyi tunu mootummaa uummata biyya tanaa mootummaa biyya tanaa qaqqabe malee osoo mootummaa kun dhiise uummata baqataa kana qaqqalanii bira deebiraa jechuudha. Zariif dhoona kee jira jireenya nu qaaleessite jaanii gisee hiriiratti ba'an dhorkee lolee lukkuu miila lukkuudha jechuudha. Hotel lukkuun jirtu lukkuun bar miila qabdii mire hin darbinaadhaa nyaadhaadhaa jeen warra biyya kanaa warra lammii isaatiin jireenyi qaalee jaanii gisee himatan miila lukkuudhaa hin darbinaadhaa nyaadhaa jeen gisee lukkuun duraan qalamte maashina gaafa qalan miilli kun hottee kun ni darbamti amma hin gurguramti nyaadhaadhaa jeen innaa sodaatuu keessa ni bitatan.
Maayikii kaayiroo guyyaa tokkotti gaafa tokkotti hidhamee ji'a tokko bultii 20tti hidhame gaafa warra namichaan majjeessanii sanii biyya san uummata hagas waliin naane akka uummanni sun itti bahangaa wal falaxu nama dhiigna akkatti haruu kan halkan mana hidhannuu fidan halkanirra nama dhibba faa fidan. A'uuzu billah suna babii barri biyya mootummaan biyya sanii akkatti nama tuumur mootummaan biyya sanii mootummaan akkas nama tuumur waraanni biyya sanii uummata isaaniitti Muhammad takka si qabnaa uummata takka rahmata wanni jedhamu hin jiru mataa kana keessa malee nama tuumur malee. Amma akkas hin jiru amma laki amma baqataanis waan fedhe moo godha garuu seera guutuu. Sun garuu baqataa miti warri isaan akkasuma warra biyyaati warra biyyaa gaa warra hiriira itti ba'u san warra mootummaa mormituu san warra san akkas godhaa turan gaafas. Kaayiroon kun bara nuti dhufe bar'anii 19 waan ta'eef 19 bara toltee jaan 19 dura 18 16 faa jaan Oromoo sana faa shiita amma kana shiita akkatti uffatanii deemu kana baratanii jiran. Duraan shiita namni uffate nama uffata hirriibaa uffatee itti fakkaata dhalaa baalagee itti fakkaata akkasumatti tuman. Garuu amma bakka wal barranii jiraniin kabajaa waliin jiraatan Oromoonis as keessatti namni hedduun namni seera guuttatu qofa qabda laal iqaamaa kan kee seera kan kee eeggachuu yoo seera kan kee eeggatiin si hidhan biyya si galchan badii yoon balleessin jimaa afaan gurguriin bakka kanuma waan biraan jiru. Thank you Lubbu. Abba abdi qoy an kanin jiru Keeniyaa sana Keeniyaa jirta jimaan gurguranii biyya sanitti. Allah namni qaa sababa jimaa wanta nam dhageeyyin sababa jimaa namni hidhame dachii keessatti maal tokko. Ambar uummanni Kaayiroo maaliif jimaa goggogaa nyaata jedha uummanni karaa isaatiin fidan malee namni karaarra gurguru jiru. Amma qamuun hafee jira. Oromoon jaayee sama beekara keessatti namni qamuun dhiisee jira. Namni lafaa jechuu kalmatti mana keessatti qamuun dhiisee jira. Eenyu akkasii ergeen beektu ulaas dhadhaa. Sambootas mana keessatti jimaa xiqqoo takka harkatti taanaan yaa salaam siraa dhumatti amma 30 amma 20 tokkotu Kaanaada deemuudhaaf mucaa keenya tokko jechuudha. Absee jedhamanna. Yeroo warra biyya takkaati. Wallaahi jimaa irratti qabaniiti deemuudhaaf iyyuu torbaan takka hafee Kaanaada deemuudhaaf biyya kana waggaa meeqa taa'ee kana waggaa 7 6 taa'ee fixatee deemuudhaaf yaadamee biyya sana keessaa bahuudhaaf torbaan takka gizee hafu jimaa waliin qabamu kara qarshii doolaara 70,000 faamiliin isaa kanatti uummanni nyaatee waggaa 5 amma silaa waggaa 30 akkana jedhamu waggaa 5 waggaa 7 dheerii fidhaa isa akkasitti kaansel jalaatee kan isaa tuba. Egalee abbaabdi. Biyya tana amma fakkeenya makiinaa akka Azuuzii amma fakkeenyaaf akka Itoophiyaa Azuuziin beektaame. Azuuzii san fakkeenyaaf san kudhanii ol malee gadi hin seenu guyyaarra. Guyyaa takkacha roobni roobee akka tasaafaa rakkinni wahii faane wannaa tahee bes magaalaan tun guutuu walii garagalti jimaan hin jiru jedhanii. Biroon caalasanii. Naayiroobii jechuun hawwadaa'e jechuudha dhiis. Naayiroobii jechuun hawwadaa'e bakka hawwadaa'e. Hawwadaa'e namni arge Naayiroobii argee jira san akkasitti taa'ee ilaalu. Oromoon harma jirtu hundi jimaa gurgurti. Parsantii jibbaa keessa parsantii 60 yoo xiqqaate. TikTokiin amma TikTokiin jimaa guguu eegalee jira inni maqaan isii wardaa sababa jimaa irra qubatee bara TikTokiin. Anaa gizamee qonni natti argee maqaan maali amma kii kana biraa garuu irratti hin ergu kiyyee kana gizee akkana jedhu diimaa natti ibsa gizee hundi. Warri namni jimaa poosti jimaa poosti godhu fataa'ee qabu gugumee eeggata malee TikTokiin ni darbaan. Yaa akkas Daaf tokko darbaan. Yaa dhugaawwan sun argee jira waan sananii Facebook TikTok irratti hin argee. Gaarii miti namni tokko amma yoo kookaallee fayyadamu achuma irratti cisiisan hojii kaayaa miti gaaf tokko garuu hin darbaan.
amma shiishaa minaamin yaa shiishaa jimaa kun hundi amma wardaani yeroo dheeraa jimaas qamaati yeroo dheeraa poostos gooti garuu guyyaa tokko isii darbee jirtu maal jennaan si ergaati nagartu malee sitti erga keessaan si erga garuu baay'een goone si baasa guyyaa takka sirratti jiru jechuudha.